ماترنال هيل سيرفيس فور نيرسينج ده، وهي والورمادا فيا والورمادا دي بالكبا. أنا فيميل بلبس فيميل بلبس يتوني لا في دو يدرع دو في ميلي بكتلهم ولا كاميلا في جد دو يداجي دو لا في جرتو سوني في ميل بلفيك جانيني اتي سبوني كافيتي سرو ويتش فيتاسيس باس دورينج برسي بنا ورالا في دات بكا المونيرو دانيرو دلبتو تيم باتو سانتو في ميل بلفيس يام ده في ميل بلفيسيس استراكشرالي adapt for child bearing and delivery. Chasan nisa pelvic inga tawra dirati vi tawra dgurto tati sin jirti ta dgurto tatan wani sin tolfamte fi wala mafi daima bada chuda fi dahuda fi pelvic boning. There are four pelvic bones. Lafien pelvic hidatuni lafi afur raja ramte two innominate bone, one sacrum and one coccyx. Lafi afran tanatu innominate bone lafi wal kabatte jirtu abbala kama gamanan sacrum lafi coccyx abba takka takka walin afran tanatu pelvic bone jare akka suura kanarra mul'atutti female pelvis inni kara gubbaa hin jiru kun ilia crestin bakka fintiisii olii tanaan itti dhaabbattu kana keessa kana greater pelvic kun kutaa lama qaba. Gidaarri olaanu kun aalaa jaaniini kammoo gaxaanu sun ilia foosaa jaaniini asii yeroo karaa hippiboonii kana gad deemnu hippiboon jechuun lafee mudhiidhaa jechuudha. Lafee mudhii tun eliyaamii puubisii fi ishiyaamii qabdi. Puubisii jechuun bakka lafeen bitaa mirgaa itti walitti dhuftu san sararasantu puubis yaama. Ishiyaamiin ammoo tarraa gad jirtu san taa'uura uraa qabdu san. Kookeksii fi sakiraaliin isii halluu buluu qabdu tana uraan as jidduudha jirti. Ilmoon as jidduun qabbaati jechuudha. Innoominate booniini also called os coxa janini yohamo pelvic ni janini hip bones ni janini maka hiddu gal ni nominate tun hip bonini lafi sadi of kaisa gabi hip bonin takka in nominate bone tan janin tun lafi sadi to wal du fek hip boni te ilium ischemi fi pubic boni lafi sadi tan ilium in guddo tan ishemiin immoo ta kalara buluu qabdu sanii puubikiin kalara diimaa qabdu sanii iliyaamiin the uppermost and the largest widened parts of hip bone. Lafee mudhiidhaa tana keessaa lafeen ol aantuu fi guddoota taate iliyaamii tana. It is divided into two bakka lamatti daqoodamti isiin tun body and wingii qabdi. Qaamaa fi goblaa qabdi. Wingi jechuun koochoo yookaan goblaa jechuudha. It is landmark are bakki isii tana irraa ka'anii lakkaawwan. Landmarkiin isii daangaan isii jechuudha. Iliyoopektiiniyaal iminansii, iliyoopektiiniyaal laayin, iliyaak foosaadhaa fi iliyaak kiraastii. Daangaan isii as jidduudha. Landmarkii jechuun bakka isiin jidduutti argamtu. Asiin suuraa kanarratti hin mul'attu malee daangaa qabdi bakka itti dhaabbattu. Lafeen lammaffaa hippiboonii keessaa ishiyaamiidha. Ishiyaam jechuun the lower tick partiidha. Kutaarraa gaxaanu furdoo kutaa ta'e maas tikiidha. It form lower and back parts of hip bone. Lafee mudhiidhaa tana kara gadiitii fi gara duubaatiin paartii isin jalaan argamti jalaa fi kara duubaatiin
ishii tanaatu Iishiyaamii tanaa jira. Iishiyaamiin tuni laandimaarkii barbaachisaa baala lama qabdi. Haastuu impoortaantii laandimaarkii isaatiis Iishiyaal Ispaayinii fi Iishiyaal Tigoroositii qabdi. Iishiyaal Ispaayiniidhaa fi Iishiyaal Tigoroositii qabdi. Iishiyaal Tigoroositiin qaama isiiti. It is the body of Iishiyaam on which we sit. Bakka nuti irra teenyu tana taa'aa sanaati Iishiyaal Tigoroositii jedhama. Iishiyaal Ispaayiniin ammoo achii ol seentimeetira 2.5 irraa olitti argamti. Iishiyaal Tigoroositiin bakka taa'aniin tana. Ispaayiniin ammoo irraa ol karaa Ispaayinaal koordii olaantii jechuudha. Taa'aa kanarraa ol. The sharp point which just out between the greater and lesser sciatic notch. Uraa jidduu san jira. Sciatic nochiidhaa fi greater nochii uraa gurguddaa abbaa lamaa jira. Suuraa gamanaa tanarra laali. Iishiyaal Tigoroositiin isarraa gadii kana qalama keelloo qabu san. Iishiyaam jechuun lafee gara duubaatiin jirtu san tagaxaantee jirtu san karaa eegeetti uraa tana keessaan gadi jechuudha. Jala saniin tagamaa gamanaan akkanatti wal afaan dachaatee teessu san. If protrude isiin sun amma Iishiyaamiin tun yoo gamanaas dhiibatte humnaa ol it can prevent fetus from being delivered. Akkan dhalani dhoorkiti ilmoo qabdi jechuu mataa ilmoo. It serves as reference point during labor to evaluate the station. Hanga ilmoon tuni gad deemte ittiin beekuudhaaf nu gargaarti isiin tun akka rifaransiitti itti fayyadamu. Iishiyaamiin akka gaafaatti katteessi karaa gadiisanii. Suuraa kanarra laali Iishiyaal Ispaayiniin jidduu waan akka gaafaata jirtu saniin Iishiyaaliin isiisan gaxaanti jechuun lafatti. Qarri walakkaadhaan gattee sun ta'eegee fakkaattu sun dafee eegeeti. Sakraalii fi kokkeeksiin jennu san isii qara akkasi gatteessu san. Inni sadaffaa puubikii. Puubik booniin it is ventral or inferior and the anterior of three principal bone. Lafee sadii. Puubik booniin lafeen puubisii jennuun sun isii bakka lafeen bitaa mirgaan itti walitti dhuftu tanaan puubik jaaniin. Bakka lafeen tun gamaa gamanaan akkana walii wal afaan dachaatu tanaan puubikii jaaniin. Karaa puubik orgaaniin jalaan jiru san. It is composed either half of pelvis. Walakkaa pelvikiidhaa kana qabatti. It is smallest of the three bone. Lafee sadiin jirtu keessaa xiqqoonis tana puubikii kana. Hanguma walakkaadhaa sani isin bakka gamaa gamanaa walitti dhuftu san. Consist of body and two rami. Qaamaas ni qabdi. Rami jechuun qarqara lama qabdi gamaa gamanaan. The space enclosed by body of pubic bone is rami jaama. Banaan achi jidduu kan isiin akkana walii haguugde sun rami jaaniini. And the Iishiyaam is called obturator foramen. Obturator foramen jechuun suuraa ittuu baasanitti ol deebi ilaali. Obturator foramenin uraa jechuun foramen jechuun uraadha. Amma pubic booniin walakkaa tana bakka gubbaarraan angilii gubbaan bakka jirtu san. Pubic booniin isii bitaa fi mirgaan bakka lafa pinxisii walitti hin dhufu saniin pubic jaaniin. Sakraaliin the sacrum is triangular shape bone which forms the back of pelvis. Lafee eegee san gara duubaatiin jirtu sheeppiinsii tiraangilii fakkaatti rog-sadee fakkaatti. It consists of five fused vertebrae.
lafee duuguruu dugdaa abbaa shantuu walitti dhufee sakaramee ta'e. Itis laandimaarkii. Dammeen laandimaarkiis piroomoontarii of sakram. Piroomoontarii of sakram jechuun bakka gamanaan hoggaa pelvikii kan dheerina si safarru gamanaan irra dhaabbannu saniin piroomoontarii sakram jaaniin. Which is the center of upper and inner body of sacral vertebrae. Piroomoontarii sakraaliini piroomoontarii jechuun suuraatti aantu tanarra ilaali. Gubbaa tana bakka isiin irraa gakkaatu tanaan piroomoontarii jaaniin. Sakraal jechuun isii S1, S2, S4, S5 jettu sun sakramiin tun kutaa shanan kana qabdi. Lafee shanii walitti takka tahee sakraalii ta'e. Jidduu tana ura jira keessa. If it is protrude, it can prevent the head from entering the pelvis. Isiin tun yoo gamana deemte, yoo gamana as jalatti mataan akka pelvikii uraa tana keessa gadi seenu dhoorka. The second landmark is curve of sacrum which allow the head to rotate in labor. Yeroo cinii muudaa mataan ijoolleedhaa akka keessa garagaluu danda'u. Ta gargaartu karbii jira. Sakramiin kun jallina qabdi. Karbii santu sakandiidha. Suuraa kana ilaalee kokkeeksiin abbaa afurii C1 irraa hanga C4 waan jiru santu kokkeeksii jaaniidha. Kokkeeksiin smallest terminal part of vertebral column. Kutaa xiqqaa eegee jechuudha. Xumura lafee vertebraalii irratti argamtuutu kokkeeksii jaama. It is consist of 4 fused kokkeejiyaal vertebrae. Tuguruu dugdaa kokkeejiyaalii tajaajamtuutu abbaan afur walitti dhufee kokkeeksii ta'e. Has shapes of inverted triangle. Triangle gadi ol deebite fakkaatti. Inverted triangle fakkaatti. Shapeen isii tanaa triangle fakkaatti. Triangle garuu fuulli isii tagaggara galii jechuudha. Has two horns or corner one on each side. Gaafa abbaa lama qabdi ishiin. That project upward to articulate or fuse with similar downward projection corner from sacrum. Akka wal qaqqabattuuf isii tan akka isii walirra itti jirtu laal. Jidduu jidduu isii dhooqa dhooqaa jira. Bakka itti wal qabattu isiin hundinuu bakka inni dubbachuu jiru san gaafa abbaa lama qabdi fayyu. Amma lafee tana gafinni jooyintiin as jidduu jirtu pelvikiin tuni humna qabdi jooyintii. There are 3 types of pelvic joint. Jooyintii gosa sadii jira. 1 sacro iliac joint. Sacro iliac joint jechuun bakka sakramii fi iliamii itti walitti dhufu. 1 symphysis pubis joint. 1 sacro coccygeal joint. Takka takka laallaga. Sacro iliac jointiin eessa jirti jechuudha. Lafee sakramiitii fi iliam lafee cinaa jirtu tanaa fi ta walakkaa rakkasi gatteessan jidduu akka walitti dhuftu tanaan sacro iliac jointii jaaniin. Sacro coccygealiin ammoo bakka sakramii fi kokkeeksiin itti walitti dhuftu san lafeen eegee xiqqishoon sun bakka irratti maxxantu. Kun symphysis pubis jechuun walakkaa kana. Sacroiliac joint is the joint the strongest joint in the body jaaniin qaama keessaa humni itti jabduun isii tana. Isii tanaatu qaama hunda keessaa jointiin jabduun isii tana. The symphysis pubis jointiin ammaas sanirra adda cartilaginous jointii qaba. Cartilaginous jidduu jira. Formed by junction of 2 pubic bone along the midline. Lafeen pubikii lama bitaa Ameerikaan dhugaa waliin dhufee achi jidduutti argamtu santu symphysis pubis joint jaaniin. Sacro coccygealiin ammoo where base of coccyx is articulate with the tip of sacrum. Bakka
ka'umsi koo kiksiidhaatii fi fiinti sakramiidhaatti walitti dhufu achi jidduutti argamtu sun. Inni biraa pelvic ligaamentii. Ligaamentii jechuun gaa waan jooyintii kana lamaan walitti qabaatiin ligaamentii jaalli. Kan ligaamentiidha. Each of pelvic joint is held together by ligament. Jooyintiin jirtu tun hundi ligaamentiidhaan wal qabattee jirti. Ligaamentiin jirtu interpubic ligaamenti. Yaaniin interpubic ligaamentiin simfis puubisii irra jira. Lafee bakka jooyintiin simfis puubisii jirtu sanii kan walitti qabu. Sakrooiliyaak ligaamentii jira. Sakramiidhaa fi iiliyaan kan walitti qabu. Sakrookookijiyaa ligaamenti. Sakramii fi kookeksii kan walitti hidhu. Sakroo tuubaras ligaamenti. Tuubareesiitii bakka reefu laandimaarkii jenneen san gubbaa sana kana kan walitti hidhu sakroo ispaayinas ligaamenti. Sakramiidhaa fi lafee irraa ol jirtu ta duuguruu duudaa san kan walitti hidhu ligaamentii hanga kanaa jira. Ligaamentii abbaa saddeetii jira. Saddeettan sun hanga kana. Amma egaa suuraa pelvikiidhaa kana ilaali wanni inni asirratti agarsiisu jiru ligaamentiidha. Kalara adii qabu suni ligaamentii. Ligaamentiin asii ol hin jiru kun iiliyoo lumbaar ligaamentii jedhaniin iiliyamii fi lumbaar duuguruu duudaa san kan gaxaanu san kan walitti hidhu yeroo asiin keessa gad deemte maaltu jira as? Simfis puubisii kana gubbaa puubik ligaamentii jira. Sakroo kookijiyaa ligaamentiin asiin jira. Wanni inni sitti himu jiru ligaamentii. Kan biraa division of pelvisii dha. Qoodama pelvikiin kun bakka meeqatti itti qoodamti? Pelvikiin tun turuudhaa fi foolsii qabdi. Turuu pelvik kan jedhaniin boonii kaanaal suruwich feetas mastepaas duriin gibarsi. Bakka ijoolleen keessaan baatu saniin uraa keessaan baatu saniin turuu pelvis jedhaniin. Waa sadii qabdi isheen biriimii qabdi. Mid kaavitiidhaa fi awutileetii qabdi. Tokko tokkoon laallaga. Biriim jechuun qarqara siisan daangaasii afgaara san. Mid kaavitiin ammoo banaa hawalakkaati. Awutileetiin bakka achiin baatu san. Inni geengoodha. Karri olaanu kun ni jirti suuraan sii biriimiin eessa? Pelvik biriimiin qarqara kana. Uraan tun sheeppiin si ta geengoo fakkaatu sun qarqarri kara gubbaa kun biriim jaaniin. Kun ammoo walakka jira. Awutileetii jechuun ammoo bakka gadiin baatu sun. Pelvik biriim is raawundid except where sakraal promontorii piroojektii into it. Eessa malee bakki hundi bakki sakraal promontorii jaaniin tun eessa seeti? Bakka duuguruu duudaa sana yoo pelvikii irraa adda cabsin bakka isiin itti irraa cabtu san bakka saniin sakraal promontorii jaaniin. Bakka sanitti malee bakki hundi geengoodhaa raawundiidhaa jiru. Bakka sanitti immoo raawundiidhaa miti wanna qabdi roga qabdi jechitti. Pelvic cavities extend from brim above to the outlet below. Pelvic cavity kan jedhaniin banaan tun gubbaadhaan birimiir kanarraa kaatee jalaan bakka gadiin baatu san outletii as jiddu jirti. Uraa tana jechuudha. Foolsii pelvik kan jaaniin hoo eessa? Amma egaa pelvikiin gosa lamaa jira jenneen turuu pelvikiin pelvik biriimii kanaa gad waan jiraatiin turuu pelvis jaaniin.
wanni ciol jira lafeena ciol dhadhaabbatu tun takkatti ol jajjaajitu tun foolsi pelvisiyaani garaagarummaa isii lamaan kan amma foolsi pelvis kan jaaniin isii kalara magariisa qabdu tana ta'uraa tanaa ol jirtu tana tanaani foolsi pelvisiyaaniin. Toroo pelvisiin ammoo bakka ilmuun keessaan gabbaatu sana isiisaniin toroo jaaniin. Importanti laandimaarki oo fiimeel pelvis amma gaa bakkoota beekamuu qaban bakkarraa ka'an wantoonni as jala beekamuu qaban pelvikii dubartootaa kana beekuudha. Pelvik biriimiis foormid baay. Pelvik biriimiin biriim jechuun qaba akka jalqaba uraan xiqqoon sun irraa gakkaatu jenne. Wanni isiin tun tolfamteen qaamonni isiin tuniif keessaa qabdu sakraal promontorii jira gara oliitiin aalaa of sakramii jira karaa bitaa mirgaan arkuweet laayin of iiliyam sarara iiliyamii irraa gad dhufu iiliyoo puubik eminaansii piiktiiniyaan laayin of puubis puubik kiraasti sinfis puubis jee akkanatti irra gadoodiin suuraa tana laal sakraal promontorii jechuun bakka duuditti irraa cabu sanii jenne. Kun ammaas maal jenne puubik kiraastiidha jenne. Puubik kiraastiinis asirraan rogasii kana akkanatti irraa gamana jala tuhan. Asiinuu bakki biraa aalaa of sakramii. Aalaa of sakramiin asirratti hin mul'anne. Kunis sakram jechuun lafee duwwaa sani. Lafeen duwwaa sunis maddi saniin akka rogaatti akka qarqara tokkootti gargaarti. Fakkeenyaaf mana yoo fudhanne roga kana keessa isaa gamanaan karaa tokkoon lafee duuguruu duudaa ta'a eegeessantu jira. Gamanaan ammoo banaa jira. Wanni inni immoo jiru tana. Mid kaavitii jechuun banaan walakkaa jirtu suni interspiinees diyaameter laayin bitiin tuu ishiyaal ispaayinii lama jidduu gaa safarri seentimeetira 16 hangisiin ballattuu mid kaavitii jechuun banaa jidduudhaatu. Pelvik awutileetii jira. Awutileetii jechuun bakka gadoo bahu jalaan ura qabdi uraasan pelvik awutileetiin. Zeeraartuu awutileetii. Bakka gadiin bahan sun abbaa lamaa jira. Anatoomikaal awutileetiidhaa fi obstaatirikaal awutileetii jira. Anatoomikaal awutileetiin which is raised from promontory of sacrum to ischial tuberosity and the tip of coccyx. Bakki inni dubbachuu jiru tun kun kara duubaa saniin dubbachuu jira. Anatoomikaal awutileetii yaaniin. Obstaatirikaal awutileetiin ammoo promontorii sakramii irraa ka'eeti ishiyaal ispaayinii and the lower parties of sakram. Bakka inni dubbachuu jiru suuraa kanarra laali. Promontorii of sakraalii irraa ka'eeti eessa dhaga jiru? Ishiyaal tuberositiin kara gubbaa kanaan jiru. Sambo deessa hanga isaatti deema jiru tip of coccyx fiinxa coccyxiidha bakka isiin gadi saniin itti dhaabbattu kara qarqara duubattichi aanu saniin kara duudattichi aanu saniin himu jira. Isin saniin anatoomikaal jaaniin ka obstaatirikiidha ammoo eessaanii hanga lower parties of sakramiitti malee coccyxiin tuqu. Lower party of sacrum jechuun lafee irraa olaantu san hangachiitti. Maaliif tun yeroonii fi da'umsaa san duubatti irraa jetti? Coccyxiin tun duubatti waan jettuu fi daangaansii sacrumitti dhaabbate. Diameter of pelvis isiin tun hangamta akka bal'atti bal'inni isii.
pelvis has diameter at its three level. Sadarkaa sadi qabdi. Levelii sadi. Diameterii birimiidha. Diameterii kaabitiidhaati fi diameterii awutileetii jaaniiti. Diameterii habbaa sadii jira. Sadarkaa sadi qabdi. Isin hundi garagara. Suuraa kanarra ilaali. Diyaameetirii pelvikii diyaameetirii biriimiidha jechuun biriimii tanaa fi tana jidduu jechuudha. Gubbaa tana. Kun ammaas ka walakkaadhaa sun isii tana yoo walakkaa sanirraa fuunee hanga kanaatti jidduu kanatti waa ka'inye hanga isiin ballattu. Kun ammaas bakka gadiin baatu saniin hanga isiin balloo seentimeetira qabdi. Biriimiin anteeroo posteeriyariin kara duraarraa duubatti yoo goone durarraa fuula dura kanarraa kara dugda duubaatti yoo kanatti achi safarre seentimeetira 10 takka. Yoommoo obilikitti yoo kanatti safarre akkanatti shafaaxaa goonee jechuudha. Shafaaxaa goonee yoo kanatti safarre seentimeetira 12. Yoo walakkatti immoo kan bahu tiraansvarsi goonee 13 akkatti irra balluu jechuudha. Biriimiin. Amma anteeroo posteeriyar jechuun na laale. Amma banaansii kana haa jennu. Durarraa duubatti jechuun asirraa yoo kanatti ol goone seentimeetira 10 takka. Obilikitti jechuun akkanatti yoo shafaaxaa goone. Kanatti seentimeetira 12. Tiraansvarsi jechuun yoo kana walakka goone uraatan walakkatti yoo kana goone seentimeetira 13. Miila bitaarraa kan mirgaatti hoggaa akka walakka goone jechuun kanatti. Kaavitiinsii gubbaarraa kara hundattuu yoo safarre uraansii walumaa qixa seentimeetira 12. Anteeroo posteeriyariittis obilikii goonuus tiraansvarsii goonuus walumaa qixa seentimeetira 12. Awutileetiin siihu bakki gadiin baatu sun uraan jalaa sun maga asichi ilaalleen duuba saniinuu bakkichiin baatu sun awutileetiin si anteeriyoo posteeriyariitti duraa duubatti yoo safarre 13 taati. Obilikitti yoo safarre 12 tiraansvarsitti 10 takka. Yeroo achi deemtee walakkatti ugaa murree irra xiqqaattee walii faallaa dhalaan. Awutileetiin tiraansvarsitti 10 takka taati. Biriimiin ammoo anteeriyoo posteeriyariitti 10 takka taati. Walii faallaa. Asitti 10 takka 12 13 jechaa deema. Achiin ammoo ifii ol deebi'a. Amma gosoota pelvisiidhaan ilaallame. Pelvikiin tun gosa qabdi. Gosa 4 jira isin. Gaayinaakooyid. Yookaan turuu fiimeel pelvis jaaniin tasirriidha. Pelvikii dubartootaa jaaniin. Ta lammaffaa androoyidiidha. Androoyid jechuun ta dhiiraati. Antiroopooyid. Kuni antiroopooyidiin eeppii fakkaata. Eeppii taayipii jechuun qamalee jaldeessa. Ta akkasii jechuudha. Antiroopooyidii. Paaleetii peeloyid jaaniin ta biraa filaatii. Suuraan isin jirti. Wanni isin fakkaattu illee ni jira. Fiichariinsaa garagara amallisaa. Karaakteristikiinsaa. Tokko tokko ilaallamee fiichariinsaa gabatee tana keessatti. Yoonii fi biriimii si ilaalle. Qarqara gubbaa tana yoo ilaalle. Tagaayinaakooyidiidha raawundii. Geengoo fakkaatti. Androoyidiin ammoo heertisheeppii. Onne fakkaatti. Ta artiroopooyidiidha. Loongi oovaal jechuun suuraa tana ilaali. Suuraatti gabateetti aantu. Artiroopooyidiin loongi oovaalidha. Ugaa jaan kara gadii kanatti irra gaduu dheertu. Duraa duubatti irra kanatti irra dheertudha. Paalaatii paalaoyidiin ammoo sun filaatiidha akka gamaa gamana. Maal fakkaatti jira? Kidnii sheeppii. Sheeppii kaalee fakkaatti. Sheeppii ataraa.
فور بلفيسيو لالي بلفيتين توني إشين غرا فولدورا يو لالي توني جنراس يتون جدول تاندرو دي دامو نارو والي دي بور أنا فو دوبرتوني ويسي تنقى بادا إي داون دن دين تنافسة ديراتي تون تار أنتروبو دي دا تديرا سنرتكو تفالا تفالو دي دامو بلو سايد ووري ورال سرارا كاركارا إيسا كايسا مارسي جيروسان ورال تغاينا كوي دي دا استريتي دا أكو مغو بارو في غبو مالي كيسا غمننجو تاندرو دي دا كونفرجنتي وليجا سرارا سايد ورال كونفرجنتي دا سايد ووليسا كان دايفرجنت يوزومي ولرغمان استيبي دايفرجنت بالاتي بالو دي لاف انتروبودين كيسجا دو ايشيال سباين لافين دو بانجر تو سو تدو غرو يدرا كبو تو سوني يو لالي تغاينا كو دي دا بلانتي دا قرقرن غبط دو مارجيتو تديرامو برومينانتي اكنتي روغروغو غبدي روغروغو غبدي اي سري مولتيتو اكدو غورو داسنيت ايشيا نوتشيو لال ايشيا كنوتشيتون باكاتاني باكا ايشيا ميفي لافينتون تولدوتو ايشيا نوتشي سورات تيان تسان رد تيان غرسي سيجر إيشي أكنو جيتون وراسان مال جا راون دي ديا كين غودا جا تان رو دي دامو نارو جا دي بور جا لكا غد ديم تون دي بچا ديم تي تان ترو بو دي دامو بل لودا جا ديگري سيو لال سب بوبيك أنجلي Pubik jechuun ka bakka lafee lamaan itti wal dhutu san jenne. Angiliisi yoo laalle tagaayinaa koodiidhaa digirii 96 akkuma gubbaa dhuftee hin gabbooti. Taandiroodiidhaa immoo 90 gadi ni xiqqaatti. Taantiroopooyidiidhaa immoo 90 ol ijaa antiroopoodii fi paalaatoopaayoodii. Heddumminaan akkamuunsi kamiinsidensiinsi taworra gaayinaa koodiidhaa parsantii 50 jaa. Androidi ya persenti di demi, antropodin di demi shani, palati paludi ni dunjir tu persenti shani ya. Shape pisa size isi ti wajilali. Amma ga undi gara garu ma wode. Thagayna koi di da, ballo da, sentimetra kura lama, asi ugalali. Tuna mo kura lama ngei su balli nisi, ilmo kai sangka dun dabartu. يونيك دياميتين بلدين سايو لاني فور فلسي واي دي دخان يون سارا خانا بيتا غرا ميرجا تيو لاني بلو دا كونا مو دايبرنيا تيجي چون اکانات تي اچ ارام تي جر تي كي سارا تي اچ ارام تي جر تي وني سين فاكاتو غرا غرو ماني سيتان amma gaa female genitalia la genital organi female genitalia ni kuni gaa external ilaalu deemnamma vulva jaani ni jalqaba vulva jechuun the term applied to external female genital organ qaama ormaata dubartoota kana gara alaatiin ka jiru kana maqaan guutuun bakka taqaqqabatu vulva jaani it consists the following structure caasaalee وكيسه قبو جير خاصي غديان اني جلكبا مون بوبيسي تاكا مون بيناريس يعني مون بوبيسي جون بكا اي بوبيك بوني ثانان كوبا بادو فات لاين جوبر بكا فاتين كوبرت كوفمتو تانا وفاجانين كان اتشيني
bone pubis yani it is covered with pubic hair from time of puberty yero sadarka sala mesho gese bakari he sana go kam dusantu bone pubis yani it consists bone pubis labia minora and labia majora hymen clitoris vestibule urethra skin gland bartholin gland vestibral bulbus amma ga vulva woni nif kai sakabu kara ala hala wanti jiru wanto tanga khan mumpo biji chung bakari fe sirra pikilu san labia majora fi minoran hidi zani hidi tikora gudu labia minora majoran ka gara ala ti jiru minoran amma jalanjir haimanin dubruma jitu kilitorisini suni baka irramuran sani vestibulin ammo banuma sani banuma tanani vestibul janini kun yuretran baka fincanittin bani kun kajiru kun itannachota skin glandi partilon glandi kun itannachota vestibular balbi soransi yo jiratini lalame The boundaries dangani si tana isa fi isa anatomically mumpubis anteriorly karagubati mumpubis jira kubada the rectum posteriorly medinamo rectum yoka anasi jira and genito crural foldis or thyfold laterally the cha jira خاني تاين كو ولي دجاتو تاان كو بكا ولي دجاو دانغان سي تشيفي جيتو كليتوريس is more rounded organ of كليتوري كان جاني سوني organic alla اكنات مرامي جيرو erectile tissue as a forwarded junction of labia minora بكا labia minora بتاعه مرقات تولتوكو بكا سنجيرا اني خون نخاقاسي الريكتايلي دا ورين دوبرتو تاتي ورين دوبرتو تاتي في كليتوريشو جنة ورا ديرا تيف تنس جنان ورغانيز ميساج جوا كدير رابده اوه دورينج سيكشوال اكتيفيتي نخا دا فيستيبول فيستيبول يني فلاتان ديسمو سارفيس انسايد لابيا ايدي تانا لمان جدو خيرو سن vaginal orifice keisa vagina keisa tanna chota jiraga bartholin glandi yohambo vulvo vaginal glandi janini it is located just lateral to vaginal opening on the side chinara keisa sitin jira vagina kabra forchette kan janin kuni ridge of tissue formed by posterior junctioning of two labia minora and the labia majora baka hidin tagubati fi tajala huni itti walid uftu santu forchette jam the vulva's blood supply come mainly from dihini baka sani demu e sarradu from pudendal artery and a portion of inferior rectus artery artery lama kanandaka pudendal artery dafi inferior rectus artery kahara rectum medium sanumatu chidaga karamin debia blood drain is through pudendal vein veini hanan debia lymphatic drainage jira lymphatic system pakasan jira tane chote titika inguinal gland jira pakasan inguinal gland yefun tanach mudamu tida nervi supply bakasin nervin karam daitoni branches of pudendal nerve deme isa santuraka labia jichun hidi jichu labia majorar two large longitudinal fold of adipose and fibrous tissue
hidi gurguddoo tana galaa deemi jora. Eessarraa ka'a? Extend from moons anteriorly to perineal body posteriorly. Olii tanaan mumpubisirraa ka'a? Gadiin ammoo perineaalii jira. Perineaal jechuun vajaayinaa fi anasii jidduu gogaa jiru saniin perineaal jaaniin. Laabiyaa maayinooraas kun ka jalaan jiru sun naawunaas nimfee jaaniin. Aartuu ismool kutaanis fooldis hidhii qaqalloo abbaa lama bitaa fi mirgaan tajirtu faawundi bitiwiin laabiyaa maajooraa. Achi jirtu jirti hidhii guddoo jalaan jirti. The interotus or vaginal vestibule. Banaadhaa fi hidhii guddoo jidduun jirti. Hidhiin qaqalloon sun. Form perineum of clitoris. Bakka gubbaarraan inni sun walitti deebi'uun sani clitoris achirraa kaati. Jidduu sun jiru. Ka biraa haayimanidha. Haayiman jechuun egaa membereenii akka dubrummaa jaanii sana. Teen membrane found at the entrance of vaginal orifice. Uraa vaginaa tana haguugee kan jiru. Saniin haayiman jaaniin perforated before onset of menstruation. Inni kun osoo xuriin ittiin dhufne dura dhuha. Haayimaniin kun. Maalii fi dhiinit marsaan laguu kun achi hin baati. Yoo inni dura jiraate hin baatu. Kanaafuu ni dhooti jechuudha. Clitoris erectile structure dha jennee kaa'uu jenne. Found beneath anterior junctioning of labia minora. Bakka hidhiin jalaa walitti hin dhuftu. It is very sensitive structure dha. Baay'ee si'aawaadha. It is analogous to male penis. Bakkuma dhiiraaf penisiin jiru dubartootaaf clitoris jirti. Wal fakkaata. Ni kaa'a. It is innervated by dorsal nervis of clitoris. Nervii abbaa lamaatu isa kan hoogan. Dorsal nervii clitoritii fi terminal branch of pudendal nervi. Nervii lameen tanaatu isa kana sossoosa. Akka haatu isaan kana lamaanii godhu. Seen in the Bartholin gland. Kuni xannachoota. Xannachoonni jiru. Seen gland kan jennuun kuni. Sacrate lubrication at the opening of urethra. Bakka banaa urethraadhaa bakka fincaan gadi hin ba'an sanitti dhangala'aa maddisiisa. Dhangala'aa bakka san mucuceessu. Bartholin glandiin ammaas responsible for secreting lubrication to vagina. Vaginaan akka goggoge akka jiidhaa ta'u isa kanaan godhu. Bilaterally. Inni kun Bartholin glandiin kun karaa lachuutiin jira. Bilaateraalii jira bitaa fi mirgaan. At the posterior aspect of vagina. Duuba isaatiin kara duubaatiin jira. Wanni haasa'u jirru gaataan. Mumpuubis jechuun bakka rifeensa irra mayiruu faana jenna. Kabiraa ogaa asiin gakkootti laabiyaa maajooraan guddaa kana maayinooraan ammoo xiqqaa haisaa sana. Clitoris gland penis jedhanii maqaa isaa kabiraatii bakka isiin tun lamaan walitti dhuftuun jira. Haayimaniin keessa san cufee jiru. Kana fakkaatti inni biraa vaginaa. Amma egaa alarraa gara keessaa ol yaa'u jira. Vaginaan maskular kaanaaliidha. Boo'oo maashaarraa tolfamti. Approximately 10 cm long. Dheerinni isaa cm 10. Olo. It is service as entrance to reproductive tract. Seensa. Bakka seenaniin hulaa reproductiveedha. Reproductive tractiin hulaan si achi. It is extended from eessarraa ka'eeti hanga eessaatti dhaabbata. Vaginaa bakka jennuun extended from vulva externally waan karaa alaatiin jiru kana vulva kan jennee kanarraa ka'eeti to the uterine cervix internally. Keessaan cervix dhaabbata. It is located within pelvis. Pelvis kana keessa jira. Anterior to rectum. Rectum kana irraa gamanaan jira. Irraa gara fuulduraatti jechuudha.
and the posterior to urinary bladder. Afuufee fincaanii tanammaas duubaan jira, achi jidduu jira jechuudha. Rektamiin duubaan jirti. Urinarii bilaadariin ammoo isa gubbaan jira, inni walakkaa kana jira jechuudha. The vagina is held in place by endopelvic fascia and ligament. Vagina kan akka bakkaan diddiimti. Wanni bakka qabaa maali? Ligamentii endopelvic jedhamu. Endopelvic fascia and ligamentii. Ligamentii kanaatu akka bakkaan diddiimni hidhee jira. Bakka sanitti. The nerve is applied from inni nervii isa kana hoggantu autonomic nervous system. Is a canal running from vestibule to the cervix. Vagina jechuun bo'ootan takka banaa uraa xiqqoo mul'atu tanarraa kaasee hanga cervixitti deemtu santu vagina jaama. Relationiin isaa inni orgaanii isa cinaan jiru it is found in front of rectum. Rectamii fuula duraan jira. And behind the bladder. Bladder immoo duubaan jira jechuun inni walakkaa kana jira jechuudha. Istiraakcharii isaa yoo laalle caasaa isaa keessa isaa kana yoo laalle posterior wall is longer than anterior. Kara duubaatiin irra gadheera. Kara fuulduraa kanarra. Uraasaa kana yoo laalle kara fuulduraarra kara duubaa santu irra gadheeraadha jechuudha. Akkaan siin ji'a salaate. Amma uraan isaa tanaa jennu. Yooniif akkanatti irraa murre kara fuulduraa kanarra kara duubaa santu irra gadheerate jechuudha. Kara duubatti ji'aanu san. Vaginal wall are pink in appearance. Yoo kalara isaa yoo laalle kalarri isaa pinkiidha. Fuula namaatii wajjin wal fakkaata. Normal kalariin pinkiidha. Nama fayyaa qabu. Surrounding to a small fold known as rogi. Keessa isaa sanii dadachaa qaba. Dadachaan isaa sunii rogee jaaniin. Dachadachaa qaba keessaan. This allows vaginal wall to stretch during intercourse. Inni dadachaa isuun faayidaan isaa maali? Hoggaa sexual activity godhanii fi yeroo ilmoon achiin baatu akka dadhifamuuf saniif gargaara. Dadachaan sun. Laayira isaa yoo laalle iskwaamas ipitiiliyamii lallaafaa vaskulaar konneektiif tishuu wal quunnamsiistuu basiliif keessaa qabdu wiik innar koot oof sarkulaar faayibar ka gara keessaatiin jiru faayibarri jiru pirootiiniinsaa sarkulaarii geengudha. Stronger outer coat of longitudinal fiber. Ka gara alaatti asaan kun keessa isaa jechuudha. Laayirri nuti dubbachuu jirru kun keessa isaa isa yoo laalle inni kam asaan kun outeriin kun jabaadha. Inni dachadachaan isaa mul'atu sun. Contenti isaa yoo laalle vaginaan kun filuudiin isaa dhangala'aan vaginaadha. It is strongly acidic. Acidic cima. pH isaa 4.5 asidiidha jechuudha. Blood supply isaa harkata dhiiga. From branches of internal iliac artery. Artery iliakii keessaan dabartu. Achirraa harkata. And drain through corresponding vein. Akkasumammaas vein wajjin deebituun deebi'a. Lymphatic drainage isaa. Dhannachi via inguinal and internal iliac and sacral glandis drain lymphatic fluid. Dhangala'aa dhannacha bakka kana sadeeniin inguinal kaalaan hamudaa muddiidhaan internal iliakiin lafee dhagaa lafee san keessaan ka dabruu jira uraa jira. Akkasumas sakraal gilaandii jechuun dhannacha sakramiirra maxxanee jiru lafee maqaa lafee jalaan jirtuutti sanii yaama. Yeroo vaginaa bira ol kunne yuutirasiidha. Yuutirasiin kun invertid tear shape.
baala fakkaata inni baala fuula gaggaragalee fakkaata inverted pear shape. It is lying in midline of body. Walakkaa qaamaa jira within pelvis lafee pelvikii kana keessa jira eenyuu fi eenyu jiddu jira between bladder and rectum afuuffee fincaaniitii fi rectumii karaa sagaraan baatuun kan achi jiddu jira. Saayiziin isaa kan nama ulfoo hin qabne nam pregnant saayiziin 5 cm wide sentimeetira 5 bal'ata by 7 cm long sentimeetira 7 dheerata uterasiin waa xiqqoo jechuudha. Sentimeetira 5 bal'inni isaa sentimeetira 7 dheerinni isaa yeroo ulfoo hin qabne. Flexed anteriorly antiverted or it may flex posteriorly instead retroverted. Takka gara duubaatti ja'a yookaan immoo gara manatti ja'a. Sarara straight line taa'u jechuun ni jallata jechuun karaa tokkoon ni jallata. Separated into three sections. Dursii kana yoo dabaqoon kutaa sadiitti dabaa. Kutaan gaxaan kun sarviksii ijaaniin ulaan isaatu walakkaan tun boodii ijaaniin gubbaa saniin fandas ijaaniin. Fandas jechuun bakka akka mataa loonii san gubbaa san. Composed of three layers. Looniif adda bobaaf layer abbaa sadii qaba. Endometrium, myometrium fi serosa ijaaniin. Endometriumiin ka gamana asaanu san keessa saasanitti. Myometiriumiin ammoo midilii jira. Seerosaan ammoo alaan jira. Alaan haguugee jira. Supported by ka isa kana qabee taa'uun akka inni kun hin deddeebi bakka ligaamentiin isa kana qabee jiru laateraalii kara lachuutiin bitaa mirgaan broad ligaamentii fi sarvaayikaal ligaamentii jira. Ligaamentii bal'aa ijaamuu fi kan sarviksiidhaa ijaamu ligaamentii kanaatu kara lamaaniin qabee jira. Anteriorlii kara gubbaatiin ammaas raawundi ligaamentii jira. Isa qabee ol harkisu. Duubaan yuteroo saakiraal ligaamentii yuterasii kana saakiraalitti kifaayidee jiru santu jira. Istiraakcharaalii layera san yooniif yoo adda qoqqoonnee ilaalle. The endometrium is consists of two layers. Endometrium sun ka gara keessaatti aanu sun karaa ilmoon irra ciiftu jechuudha. Gama isaan aanu kun layera abbaa lama qaba innummaan sun. Stratum basaalis laayereedhaa fi stratum funkishinaalis ka jaamu qaba. Stratum basaalis layeriin do not shed during months. Yeroo menstrual saayikiliidhaa dhiigaa wajjin kan yaanisan jiraata hafusan. Stratum funkishinaalisiin ammoo undergo cyclic change jijjiiramaa deemu yoo ta'u response to ovarian hormone yeroo hormooniin ovaariidhaa maddite ni guddata. It is shed during menstruation dhiigaa baatiitii wajji kan yaa'usan stratum funkishinaalisiin. Vasculature of uteruses. Hiddoonni dhiigaa kan uteruses keessa jiran derived from uterine artery and vein. Achi keessa artariidhaa fi veeniinis ni jira. The uterine vessels arise from eessarraa dhufee hiddi dhiigaa kun uteruses. From the anterior division of internal iliac. Internal iliac artery irraa osoo adda qoqqoodamu achi keessa seena. Akkasuma biraanchis of uterine artery jaanii biraanchi kutaa takka damee artery uteriniidha artery gadaameessaa. Anastomos with ovarian artery along uterine tube. Wal qunnama jechuun anastomos jechuun connective chaazariidha wal qunnamuu san. Eenyu wajji wal qunnama artery ovaariitii wajjin. Along uterine tube
karaa ujummoo dureesii kanaani wal quunnama. Inni itti aanu sarviksii. Sarviksiin egaa inferior portion kutaa gadii kanaa which separate body of uterus from vagina. Gadaamii isaa fi vagina kan dhoqqooddu isaa kana sarviksii kana. It is cylindrical in shape. Sheeppiin isaa silindarii fakkaatti. Xaasaa zayitaa. Galoona zayitaa san fakkaatti. With endocervical canal located in the middle. Walakkaadhaan endocervical canalii qabu. Bo'oo qaba. Keessa saasanii uraa qaba. Allowing passage of semen into uterus. Ispaarmiin akka uterasii seenu ka godhuu jira uraa jira keessa walakkaasaa. Has external os and internal os. Uraa abbaa lama qaba ta keessaatii fi ta alaa jaanii. Hangam takka dheerinni isaa sarviksiin seentimeetira 3 hanga 5 hangana average leengiziin sarviksiidha. Kabiraa uteriin tuubii tuubboosaati. Maqaan isaa kabiraa faaloppiyaan tuub jaaniin ujummoo faaloppiyaanii yookaan oviidaktii jaaniin. Sababni oviidaktii jedhamuuf kuni daktii jechuun kuni ujummoo. Oviin kuni ovaarii. It serves as conduct of oocyte from ovary to uterus. Killee ovaarii irraa gadaamii isaatti gamanas dabarsu dalagaansa. Kanaaf oviidaktii jaaniin. Eessa jira inni kun? Located bilaterally as superior portion of the cavity. Maddii lamaaniin jira akka harkaatti ujummoon tun. Used to transport sperm toward the egg. Faayidaan isaa illee gamana fidu spermiin achi dabarsu. The site of fertilization in asii. Bakki fertilization itti gaggeeffamtu. Faaloppiyaan tuubii keessa. Dheerinni isaa hangam takka 10 cm leengis 1 cm diameter. Ujummoon tun dheerinni isii cm 10 bal'inni isii immoo keessi isii cm takka. Situated within a portion of broad ligament called mesosalpinx. Hajaamuun saniin wal qabata. Kutaan isaa kun ligaamentiin isa kan harkisee jiru meesosalpiksii jaaniin maqaansa. Maqaa ligaamentii tuubboo tana qabee taa'uuni. Amma gaawonni hanga maasa'u jiru suuraa tanarra dhumti. Vajaayinaan kun keessi isaa suni waan dadachaatu qaba jenne. Dadachaatuun suni ruugee tan jennuun suni isa kana. Yeroo kana bira ol kutte sarviksii jira. Sarviksiin kun internal oosiidhaa fi external oosii qaba jenne. External oos jechuun kan gara vajaayinaa gadaanu banaatan. Internaaliin ammoo kara uteraasiitti kan ulaanu sani. Uruma tana himu jira. Uteraasiin gaa kutaa meeqa qaba jenne kutaa gurguddaa 3 qaba jenne. Sarviksii qaba, boodii qaba, fandasii qaba jenne. Fandasii jechuun kan mataa fakkaatu san mataa loonii gubbaa san geengoo san. Asiin tuubboon jidduu deemtu sun faaloppiyaan tuubiin tuubboo tana. Ka asiin isa kana qabee jiru kun ligaamentii reefu dubbannu sun isa kana. Ka biraa wanni harka fakkaataatuun finbiree jaaniini faayidaan isii wanni isan qabdee taa'uun ovaarii san. Leeyarri isaa abbaa 3 jennu sun maayoomeetiramii. Indoodhaa fi inni gara alaatiin jiru seeroosaa jenna. Laayira 3 kana qaba. Inni biraa ovaarii. Ovaarii jechuun waan akka harkaatiin qabamee taasisanii ovaarii jaaniin. Pair organ located on either side of uterus. Wal cinaa uterusiitiin gadaamisuun cinaa isaatti wanni akka harkaatiin wanni qabee taa'uun sun. Ovaarii tana. It is responsible for housing and releasing of ova or egg. Mana hin leedhaati.
bakka qilleen keessatti oomishamtu, bakka qilleen irraa gad yoo yeroo reproduction barbaachisamte achirraa gadhiifamti. Small and oval shaped exhibit grayish color. Halluun isaa boora. Shaping isaa ovaalidha. Qilee fakkaatti. Hammi isaa xiqqoo. Ovaaliin tu. Ati barti yeroo dhalatu yeroo dura dhalattu dubartoonni efimeelaas approximately namni dubartiin takka yeroo dura dhalattu killee meeqa qabdi? Killee miiliyoona takkaan galamaa qabdi? But only 300 of these eggs ever mature. Dhibba sadi qofaatu bilchaata. And they are released for the purpose of fertilization. Kaayyoo ilmoo ta'uutiif dhibba sadiin kana qofaatu gadhiifama jira. 3 up to 5 cm in length during child bearing years. Yeroonii fi sadarkaa ulfaa irra geesse dheerinni isii sanii killee sanii sentimeetira 3 hanga 5 garuu lakkuma guddachaa deemtuun become much smaller and atrophic once menopause occurs. Yeroonii fi turiin dhaabbatte hammi isaa xiqqaachaa xiqqaachaa deeme booda dhabamu. Blood supplies via ovarian artery. Karaa kamiin itti dhiigaa bakka san dhagaa artarii jira. Ovaariyaan artarii jaanii artarii ovaarii dhaati. Yuutirasiin kuni akka walii galaatti the tube which combine yuutirasii osoo ta'e yuureetera. Yuureeteriin yuureeteraa jechuudha. The tube which combine urine from kidney to bladder are the ureter. Bladderiidhaa fi kalee jidduu tuubboo jirtu santu ureter jaa. Faayidaan isaa they assist passage of urine fincaan dabarsu by the muscular peristaltic action of the wall. Akkaataan itti fincaan saniif keessa yaabtus peristaltic movementii qabdi. Gubbaarraan xiqqaachaa jalaan bal'achaa keessa dhiibaa bladderii gabaatti. The upper end is funnel shape. Xumurri isii gubbaan isii upper endiin bakka kalee irraa gakkaatu suni funnel fakkaatti buuftuu fakkaatti kalee keessa gubbaas as baatu. And emerged into pelvis of the kidney. Renal pelvisii bakka iddii dhiigaatti keessaan bahuuf bakka yuureteraan kun itti maxxanu sanii renal pelvisii yaaniin bakka saniin yuureteriin kun sheeppiinsaa buuftuu fakkaata. Where the urine is received from the renal tubule. Kabiraa yuureteraan gaa bakka bilaadarii irraa fincaan gadiin ba'an sanii. Female yuureteraa is yuureteraan warra dubartootaa 4 cm longiidha. Cm 4. And the course is downward. Fuulli isaa gaggaragalee jira. And the anterior to bladder neck. Karaa gubbaatiin morma afuuffee fincaanii santu jira. It terminates bakki inni itti xumurri isaa in the vestibule of vagina. Banaa vagina tana keessa jira achi xumurama. Between the labia minora kana lamaan jidduu and about 2.5 cm posterior to gland of clitoris. Bakka clitoriin irraa baatu san irraa gaduu 2.5 cm hangas vagina kana uraa uteriisitti ol deemtu sanaa fi clitorii jidduu jira. Yeroo garii clitoriin sun akkanatti irra gaddeebitii sii mul'atu. Amma egaa suuraan nuti asirra gartu kun wanni as gubbaatti inni himu yuuteriin tuubiin kun poorshinii qabdi. Faaloppiyaan tuubiin kun kutaa qabdi. Kutaa sadii qabdi. Ismas yaaniin. Ismas jechuun bakka fandasii irraa kaatee bakka xiqqoo san jechuudha.
fantasy irraa kaatee gamana deemtu sanii ismas jaaniin. Walakkaan tun ammaas ampuulaa jaaniin walakkaa tana. Bakki harka fakkaattu sun infandibilam jaaniin. Ligaamantiin biroon ligaamantii jennuun sun adii tana. Ovaariyaan ligaamantiin ammaas kan waan ovaarii tana qabeechi harkisu kana halluu magariisa qabu kana. Kan asirra si agarsiisu kun cinaan kun artariidhaa fi veeyiniidha. Artarii fi veeyinii jiru. Yuutiriin artarii fi yuutiriin veeyinii. Inni biraa pireeniyamiidha. Pireeniyam jechuun anaaliidhaa as anaasii fi vajaayinaa jidduu jiru kanaan pireeniyam jedhanii daayimandii sheeppii qaba. Daayimandii sheeppii jechuun sheeppiinsi daayimandii fakkaata. Daayimandiin gaa roga afur qaba. Roga afur qabaatee jajalla. It is daayimandii sheeppii space between pubic simpis anteriorly. Karaa oliitiin pubic simpisii jira. Simpis pubisii. Karaa duubaatiin kookeeksii jira. Lafee eegeedha. Cinaa lamaaniin ishiyaal tuberoositii jira. Bitaa Ameerikaa. Lafee miilaa jechuudha. Lying just inferior pelvic diaphragm bakka inferior to pelvic diaphragm jira jechuun pelvikii kanaa gad jira fi anaalii jidduu jira. Uraa lamaan tana jidduu foon jiru santu pireeniyam jedhaniin leevitaaroonii ende kookijaalii jidduu jira jechuudha. Divide transverse into triangle. Yooniif akkanatti adda murre rog-sadeeta. The anterior is karaan gubbaadhaa urogenital triangle ta'a. Urogenital triangle which include external genitalia. Pireeniyamii kana yeroo karaa gubbaa kana karaa fincaan ittiin bahanitti baha. Karaan gadii immoo posteriorliin anal triangle. Akkaataa nuti itti muruu jirru kun ammoo gadii olitti yeroo jennu wanni isa jidduu jira jennee ilaalla. Akkan daganne vajaayinaan irraa oliin karaa fincaan ittiin baanee jira. Karaa duubaatiin karaa sagaraan baatuun jira. Inni kun yooniif murre pireeniyam jechuun karaa vajaayinaa kanaa fi sagaraan baatuun kana jidduu jira. Anaal tiraangilii dhaabe yeroo jeenitaal tiraangilii qaba jechuun yeroo isa san walakkaatti damuru.